Ruuhii abdii kutattee akkamii abdiitti deebifne? Darajaa duratti Rabbi fi kadhadhu, Rabbi ni deebisa insha Allah. Laa ilaaha illa Allahul aziimul haliim. Laa ilaaha illa Allahu rabbul arshil aziim. Laa ilaaha illa Allahu rabbus samaawaati wa rabbul ardi wa rabbul arshi. Du'aa'ul karbi jedhaniin. Du'aa'ii yeroo rakkoo jedhaniin. Du'aa'ii tanaa Rabbii kee kadhattee Rabbi furmaata si godhu malee hin taane. Tanaatu abdii namatti hora. Du'aa'ii ammas namni rakkoon takka isa tuyte Allah akkana jee: Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiyya hukmuk, adlun fiyya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak. Namni du'aa'ii tana kadhate Rabbi furmaata isaa godhu malee hin taane jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabiin saadiq al-masduuq. Maaliif duuba namni amma hoggu 20, 50 qara'e illee jiraatuun mala as keessa. Ani duuba qara'ee furmaatan agarree sheekoo, dubbiin ati jettu tun maal naan jechuutu malaa beeka. Akkasiimi akka nuti itti dhiheessineen rakkoo qaba. Iyyannaan ati galmeessitu hanqina yoo qabaatte waajjirri du'aan bishaanii tokkoo sirraa hin qeebalu. Adireesa kan qabne fuutee waan silaa waajjira bishaanii katabuu qabdu waajjira ifaa goote gubbaa sana lama biraa taayin. Ee miskiina wallahi. Amma sii gala hogguma dura dabdaabbeen ol seenteehu dabdaabbeen maal jette? Lama biraa taayini jette. Ati eessa fidde? Wahaa limaatii fidde. Hidhinnaa astakaakil. Sii galee gad deebi'ee katabee ol deebi'e ammas waa cabsite ammas hidhinnaa astakaakil. Nama mattaawaqaa golom'achiisee hoggu 5 fi 6 migirishina deebi'ee beekaa beekee. Sanuu eessa deebi'a? Gabaree deebi'a, baadiyyaa gabaree mahbar. Achi dhaqee maqaa abbaarraa yoo waa balleeyse achi dhaqee sirreessee dhufa. አይ ይሄ በኦሮመኛ ስለሆነ በአማርኛ አምጣ። Amma si galee ammas achi deebi'a. Yaa akii, waajjirri du'aan kun yoo iyyannaan barruun hin sirraawin sirraa qeebala. Nuti barruu barreessinuu fi iyyannaa dhiheessinu hanqina qaba. Yoo niyyaan teenya duutu afaaniin qaraane malee. Yoo abdiin nuti Rabbi irraa qabnu hangam takka meenuma haa laallu, haanuma qaraanu, yoo godhes haa godhu jechuu yoo ta'e, ogguma san baddeewu hin godhamtu, ogguma san baddeewu. Akkatti iyyannaa dhiyeessineetu rakkoo qaba. إليك إله الخلق أرفع رغبتي وإن كنت يا ذا المن والجود مجرما. يا رب، gama keetiin harka kiyya ol qaba, niyyaa tiyyalleen sitti deebi'ee si kajeele, yooniin jallatallee ta'e Rabbi si malee waan hin qabneef إليك أرفع harka kiyya gama kee fuudha yaa Rabbi. Akkasii beek, Rabbiin Rabbii sani subhaanahu wa ta'ala. Ati dogoggora qabda, badi asii namaan hin jiru abada. Masii galee akkasi beek, kanaan qabadhu, afwii Rabbiitii fi dhiifama beeki. Mokkoraan duniyaa irratti fatanaan xixiqqoon amrii duniyaati. Waan Rabbiin keenya dabarse nam tokko ambiyoonnillee jalaan bahu. Naafi atii guyyatti qeensarraa ilaa rifeensaa yakka dalaynu dhiisi, ambiyaan Rabbii ka humaan balleessin sunilleen qormaata jalaa najaan bahu. Qormaanni ilma namarratti duniyaa irratti namu akka humna san qorama. Haga humna teeti qoramta, ammoo qormaanni waan duniyaa أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Akkanuma fatanaa qormaataaf kan dhiyaanne uf seetanii fatanaa hedduu, gosa hedduu. Fatanaan nama garii jimaan qaalawu, fatanaan nama garii midhaan magaalatti qaalawu, የኑሮ ውድነት waan jedhan. Ee miskiina, amasii gala hanganuma fattanan kana nyaatumaa duraa golommataa, dhugaatii golommataa, bishaanii hanganaa ol fattanuun ta'u humnaa'uun qabu ni bada yookaan akka inni hin banneef akkanuma goggolan. Namni yuunivarsiitii ijoollee qoranii fi ijoollee kutaa 8 qoran tokko darajaa barnootatti tokko hin siin jiru. Nam tokko ka'ee barsiisan amma waan yuunivarsiitii fi kolleejjiidha ijoollee kutaa 8 fi 7 yoo qore maal godhu deemu? Aslan silaa qormaanni wanni godhamuuf maaliif? Akka mucaa ijoolleen tun darajaa kanarraa darajaatti aantu. Warra fatanaa dabre nu haa godhu jii. Kana eega beeyne الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم. Ayyukum ahsanu amala. Fatanaa jira, qormaata jira, bira dabarra. Guyyaa tokko haasawa taate. Akki amma naa fi ati keessa jirru kun guyyaa tokko mudannoo fi yaadannoo fi mudannoo ta'aati. Mee guyyaa Naayiroobii turte san maaltu si mudate? Siin jaan mikirfoona si dura qabanii kana bakka dhaabe. Waan himtu akka hin dhabnumaa fi amma tun. Wallahi guyyaa tokko irra xiqqaan wanni takka keessa kiyya hin jirtu, odoon nyaatiin manaa bahee, miskiina, wallahi hangaruma qoramee beeku. Amma sii gala kana maal abbaa keetii irraa himta? Kana agabuun bulee fi wanni ooleen qormaataa kun maal namatti himta? Kana waa dhibba qaba. Haa ta'u, waama beektu, mudannoo fi wanni jiruun amma dabarsinu kun jiruu mudannooti malee jiruu zalaalamii miti. Jiruun akki amma keessa jirru akka zalaalam nurratti waaruu miti. Waan yeroo takka bira dabarree haasa'uu teenyu. Amii maal jeenaan jedhe? Wanni Naayiroobii dhufneef as qubatuufi maal jedhan? As qubatuuf dhuftanii je? Laa, keessa dabruu dhuftan. Maal abbaa keessanii asii gootan silaa? Akkami eenyu akkami qubattaa'u silaa? Wayi qubatuu dhufnee nuti. Dildila godhannee asir namni biyyarraa fuudhuun ta'u keessumtuu namaan toltu, biyyarraa xiqqoo baqataa uf fakkeessinee jechuudha. Ni dabarta. Dabruuf dhuftellee tanaaf dabarta. Dabruuf dhuftee tanaaf dabartaa beek. Taa'uun dhufne beek. Guyyaa tokko mudannoo akka ta'uuf kanuma. Rizqiin harka Rabbii keenyaati. Inna Allaha huwa arrazzaaqu dhul quwwatil matiin. Namni kun fira biyya alaatii qaba. Maatii isaatu gargaare jechuun ni mala. Sababaadha. Ka nama razzaqu hoo Allah. Bakka Rabbi si dhaabe ni dhaabbatta. Abbaan fedhe jibbus jaalatus. Bakka Rabbiin hin dhaabbattu je fira feete qabaatus dhabuu hin dandeessu. Hin alaalaniin kanaan Rabbitti. Ka firarra jabaa, ka maatirra jabaa eenyu? Allah. Rabbirra irkadhu. Rizqiin harka Rabbiiti. Huwa alladhii yunazzilu ghaysa min ba'di maa qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa alwaliyyu alhamiid. Rabbii kanarratti irkadhu, dalagi. Kajeeli, amrii Rabbii kajeeli. Tattaaffii godhi. Yoo dhukkubni wayii si tuqe, yeroo dheeraa si wajji ture, dhukkubni kun na miidhuuf deema, natti jabaate, aniin kun waan fayyaan qabu jechuu qalbiin si shakkite, faqawwi amalaka billaah, kajeellaa tee Rabbirraa murinii, Rabbii kan kee kajeeli. Warfa' yadayka biddu'aa, harka kan kee Rabbitti ol fuudhi, booyi, Rabbii kan kee kadhadhu, abdiin kutatin. Dhukkuba ka fidu eenyu? Allah. Ka deemsisu yoo? Allah. Fayyaa fi dhukkubni harka isaa jira. Khalaas, antiyya tana baranan beeku injiin, baranaami bara dheengaddallee hin beeytu. Masii galaa gaafa dhukkubsatin sanillee teen beeytu ati. Harka Rabbii jira. Wa kam min sahiihin wa kam min sahiihin maata bighayri illatin wa kam min saqiimin aasha hiinan min addahri. Hedduudha dhukkubsataan baraa gadaa fixe siree irratti. Heddu namni fayyaan fiigu ka du'e. Dhukkubaa fi duuti walii hidhaame. Galee walii hidhaame. Maali sila dadhabdeeti dhukkubsiisifata, ajjeesuu dadhabeeti ka yarsee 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 booda fuudhuuf itti utaaltamoo? Maal abbaa keetii goone? Dadhabee si dhukkubsise, silaa dura si laaffisee booda sirraa fuudhe. Laa, akkasiimi. Ibaada jabaadhu. Walil ibaadati atharun kabiiru. Ibaadaan amma nama Rabbii keenya gabbarru tuni faana jabaa qabdi jiruu teenya keessatti. Salaannee, soomannee, zakkarree, qaraanee, akkanatti teenyee waa dhaggeeffannee, haadha ta'siira jabaa lubbuu teenya irratti ka qabu isa kana. Istighfaara, du'aa'ii, tasbiiha, Rabbii keetitti amanii kana jabaadhu. Duniyaan faraqa. Watilka layyaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Duniyaan faraqaadha. Yeroo takka oli, yeroo takka gadi, yeroo takka ni injifatta, yeroo takka ni injifatamta, yeroo takka ni fiiyda, yeroo takka ni kufta, yeroo takka ni ceeta, yeroo takka gabbuuta, yeroo takka ol baata. Haadhihi hiya alhayaat. Jaalannus jibbinus jiruun tanadha. Tana dabarsaa deemna. Waan jiruu tanarra nu ceesisu, gama Rabbii nu ceesisu, odoon fashalle milki dubbiin eenyu? Nama odoon fashaliin haala duniyaa tana dabarsee milkiin keessaa baheedha. Qormaanni achi liyabluwakum ayyukum ahsanu amalaa jechuudha. Qaamni ruuhii hin qabne ni jiraata? Hin jiraatu. Jiruun abdii hin qabnes jiruu miti. Odoo abdiin wahii kajeellan jiraatuu baate Naayiroobii ni tetteessanii? Maal jedhan? Hin teessu. Maal goota? Waa kajeelaa jirta. Waa abdataa jirtallee. Maaltu si abdachiise hoo? Wallaahi namni hedduun illee karaa kana deeme, akkanuma namni abalu faan illee akkanuma guuttatanii deemanii nama hedduu dabree, wallaahi tiyyalleen guyyaa tokko ni taate jechuudha. Akkasii bee. Abdii tanaan jiraan. Abdii yoo dhaban ammoo ruuhiin nama keessa duuti, gaafa ruuhiin duute fitina. Namtichi tirika kana tolche jedhan. Hoggu 99 dogoggoreeti, 999 dogoggoree takka milkaawee ampolii tana fallan godhe. Akkas jedhanii beek, qara ilaale. Siitu narraa arguu danda'a. Hogguu 1090, 999 fashalee takkittii kumaa san ampoliin tun fallaq jettee abdii gartee abdii kanaatiin deema namni. Waan hojjettu keessatti gufataa ka'aa, milkaawaa, milkii galmeessaa, khasaaraa qofa lakkaawin, milkiis lakkaawi, waan dhabde qofa lakkaawin, waan argattes lakkaawi. Milkii qofa bakki itti lakkaawan jannata yoo ta'e malee duniyaa gubbaan jiru. Eessa jira milkiin asirra lakkoofnu? Milkii maaltu jira? Way gandi ganda akkasiiti. Ganda saniimi. Yoo abdiin hin jiraan namni maaliif laffa? Yoo abdiin hin jiraan maaliif ooyiruu facaasa? Amma sii galaa? Taajirri, naggaadeen wayita imala deemee maatii isarraa bahee biyya biroo deemee torbaan taa'ee, baatii taa'ee meeshaa fidee wayita galu maali abdiinsa? Maal abdateetiin jee? Naggaadichi laffa'u kun meeshaa baharirra bahee samirra bahee laffa'u kuni abdiinsaa maali? Tirfii. Tirfii argatu san abdii qaba. Abdii saniin naggaadeen akkanaan laffaatu. Barataan tokko wayita qu'atee qaaxiraawee guyyuu laayibireerii keessa taa'ee odoo deemuu qilleensi fuudhuu ka'ee huqqatee maal barbaada deema? Maal barbaada? Qabxii bareedduu barbaada, akkasitti ifaaje. Wataaddarri tokko waraanni leenji'ee, hidhatee, qophaawee, bakka hunda seenee bu'ii ce'ii bahee wanni akkasitti ifaajuuf maali? Booda injifatuuf. Asii galee maaragii. Wareegama dila kafale san maaliif kafale? Injifatee guddatuuf. Abdii tanaan namni jiraata. Maaliif dhukkubsataan dawaa hadhaa'uu fi hadhan gaggaa'uu hunda wanni liqimsuuf maaliif? Maal abdateeti? Fayyaa abdateeti. Maaliif yeroo garii baqaysanii qaama isaa baqaysanii yaaluu waan jedhan? Rabbi balaa nama baqaysan jalaa isin haa baasu. Yeroo garii harka kana muranii, yeroo garii miila muranii, yeroo garii quba muranii darajaa kana hunda godhan farrame. Maaliif farrame? Nin du'aa farrame? Maal jettan? Fayyaa abdata. Abdii santu kana isa goosise. Gabareen wayita facaasu dachii goggoyduu qotee, aboo dachii goggoyduu shanyii facaafta sheekh, keessa teessee eeggattii bari jeetu. Asii galee biyya faranjii odoo baradoon hin dhufne facaasan. Baradoon irra buuteet guyyaa isiin irraa goggoyde mayri ol baata. Baradoo wayii ajjeefti seenee mee nuti. Gabareen dachii goggoydutti mishingaa manaa qabu baasee facaase. Abdiin isaa maali? Guyyaa tokko nin haammadhaadha. Kanaan jiraanna ijoollee tiyya, dargaggeessa keenya, shamarran keenya, haawwan, abboota. Kanaan ilmi namaa jiraata. Kanaani ilmi namaa hora, kanaan jiraatallee. Kana bira dheerallee deemuun barbaada. Anbiyaan Rabbii nagaya rahman isirratti haa jiraatu, Nabi Nuuh amata 1000 guutuu 950 ummata isaa keessa dhaabbatee halkanii guyyaa yaamee lallabe. Maali abdiin isaa? Guyyaa tokko na jalaa owwaatan jee amata 1000. Nuti sa'aa 1000 fi daqiiqaa 1000 amma duruu dadhabdanii mi hogganaan isinitti haasawu. Anilleen ammoo dhaabbataa jira akkas wajji. Masii galee kamtu dura dadhabuu qaba? Amma isin dargaggeessa jedhamtanii duuba bifa kanaan eenyu gowwoomsuu barbaaddan? Miskiina. Ifaajee dheertuu san Nabi Nuuh maal abdatee akkasii ifaaje? Guyyaa tokko furmaata argadha. Nabi Ibraahim alayhi salaam ilmoo dhabee gara amma 90 deeme. Nama amma 90 nuti bara amma ni hin qabnu bar, tokkichi yoo argamee miidiyaa irra baafnee tokkichi san amma 90 meeqa amata 100 guute jennee wakabaa uumnee ajandaa goonaa yoo feenee beek. Nama amma 90 ilmoo ni kajeelaa nu biratti. Ni kajeel hin qajeeltu. Khalaas. Li'annahu hormaanni citee waan jedhanitti beeyna. Hormaanni kun daangaa qaba. Daangaa ofii dabarraan warri saayinsiis akkas nuun jee. Namni kadhaluu danda'u ilaa amata 50, 40 wayii, 50, 60 hangana qofa dhaluu danda'a. Achi booda dhaluu hin danda'uu nuun jaan. Qaraanee beek. Akkana qaree namuutu. Rabbiin waan fedhe godhaa tana warri saayinsii ni hin dhageenye'u, nuti ka dhageenyelleen isaantu nu.